Deebisaa inshaallah yoo waan beeynu. Gaaffiin shari'aan teen dubartii takka limmii dirachuu fi akkasuma kiniina fudhachuu hin dhoorgiti erga ta'e, dubartii takka guyyaa haydiin isii itti dhufu lakkaa'anii waliin walitti dabalamuun hoo akkami waan jedhu isheeniin ta'anaan jedhanii turan. Isin dura TV Islaama irratti gaafadhe ture. Homaa rakkoo hin qabu naan jedhani. Akkami mee guyyaa lakkaa'uun kun homaa femaa fi kiniina kanaan walitti hin qixxaatu waan jedhu. Guyyaa lakkaa'uunis ree akkuma ilmi hin dhufneef. Fakkeenya laala dhageeffadhu. Fakkeenya laala amma waan takka beeka. Amma namni tokko gartee ni fuudha intala. Intala gizee fuudhe akkamma warri zamana kanaa godhuun ta'u akkam godhan? Fakkeenya intala ni fuudhan, fuudhuu ni fuudhan. Fuudha kana gartee waa hedduu keessa jira. Takka heddummina ummata rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi heddummeessu, ummata muslimaa heddummeessu. Atii kunillee fedhinnaa ta'e xiqqeessu. Si galeema fedhinnaa gartee shaawaa qabdu xiqqeessu. Gizee gartee isii fuutetti ijateellee qaqabachuu, nagayaan ibaadaa godhu. San gubbaan ilmoo gaarii gartee onni godhu, atummaan achumaan ummaas mana kee kana gartee bulchuus bulchiinsallee maanaajmentiillee baratta. Maanaajmentiillee baratta. Haa ta'u duuba jaartii fuute ilmoo fakkeenyaa wayita isiin sii deeyse haa jennu ilmoo. Ilmoo akkuma isiin deeysetti dubartiin gariin akka deeysetti dhiinitti dhufa. Jechuun guyya deeysee guyyaa 40 booda dhiinitti dhufa haa jennu. Dhiini eeydiitti dhufa. Oduma isiin luusiftoo dhiini ji'a ji'a yootti dhufe mucayyoon tun ni qabatti ilmoo. Ilmoo tana ganaa bishaani baatii 1 baatii 2. Mucayyoon tun odoo ilmoo tana baatii 1 baatii 2 luusiftu ilmoo lamadaa ammaas gubbaarraan haa qabattuun xiqqoo rakkoo isiifillee. Sigalu jira waan isin jechu jiru. Laalamma wanni jiru ilmoo tana tarbiyaafis wal jalaa mucaan kun amal 2 harma luugee hawleyni kaamileyni jetti aayanni nu suuratul baqraa yoo rabbi jee insha Allah qara'uuf teenya wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna hawleyni kaamileyn. Wal waalidaatu jechuun haadhaa fi abbaan ilmoo haati ilmoo isaanii amal 2 haaluu ibsanii hawleyni kaamileyn liman araada alfisaala jechuun amal 2 yoo looysan amata baatii 6 yoo looysan amata baatii 8 yoo looysan bareeda. Duuba gaalaalan luuysisu jirti. Yoo ilmoon itti haftee hoo aanan kunilleen akka malee ta'a, rakkoo dhufa. Idan duuba fakkeenya ilmoo tana ilaalamma adda tursiisuuf ka gartee miskiinummaan sodaanne maal jee rabbiin? Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin jee. Ilmoo teessan beela sodaaf hin ajjeesinaa. Immoo ati gartee ilmoon teetun mucaan kee kun ka dhalate kun akka inni amal 2 harmaas luugee amal 2 gartee adda gartee tursiisuu yoo feete as deebita. Yoo immoo miskiinummaaf boo hin dandeenyu, nuti walirra guuruu hin dandeenyu, baajata hin qabnu, maarreedha guddisa maarree yoo jette, baajata hin qabnu yoo jette, haraami. Kiniin itti kannuu jaartii ta'e lilmee diruun haraami. Yoo immoo addaan xiqqoo haa tursiiftu yoo jette lilmee lalama dubbi lilmee fi gartee kiniin tun side effect qabdi. Rakkoo qabdi, dubartii irratti rakkoo fiddi. Dhiiga gartee rabbiin haa ba'u jee kana ati gizee ol deebiste, isiin gizee ol deebiste dhoorkite takka maadiyaatiitti fida. Maadiyaatii ni beekta fuula kanarratti takka xabiyaa jijjiira. Pireejaatti fida. Dhiiga gartee danfaa fi kana kanaa fi gartee dhukkuba adda addaa gaagaama guddaa. San gubbaan lilmeen tun ammaas tagartee keessaafuu lilmeen tun tagartee dubartii masheessituu jira. Amma waan dhaabnuuf dubartii biyya Arabaa jirtu, ta biyya Faranjii jirtu, ta biyya Afrikaa biyya teenya keessa jirtu, odoon dhalin, odoo ilmoo takka hin dahin akkanaa jettanii lilmeen fudhatinaa. Tuni doktoroonni illee hedduu gartee irraa dubbatan ittiin kanninaa dubartii gartee takkaan dahin lilmeetti kannuun dhoorkaa. Lenna'u ta gartee hamtuu keessa buutee ta gartee miciyyoo tana masheena gootuu jira. Takka. Duba eega gartee yooma fakkeenyaa shari'aan ulamaayin Sheekh Muhammad Walloon irraa dubbataa waan kanaa eessatti irraa fida beektaa? Hadiisa gartee al-azli jedhu irratti fida. Hadiisa gartee sahaabaan ergamaa rabbii kunnaa na'azilu wal quraanu yanzil ja'a. Nutilleen bishaan ala ganneyna haadha mana keenyaati hojii hoyi tarafnu bishaan ala ganneyna jechuun haadha manaatii miti. Amma tun hadiisa gabra irra dhufe. Gabrittii qaba, gabra qaba, gabra ni beektaami? Gabra ni beekta. Gabrittii isaa tana akka isiin ulfooytu hin fedhu. Gabrittii isaa tana. Maal godharee wajji rafee gizee bishaan itti dhufuu deemu ala gannaqa. Kana duuba yaa Rasuulallah gabrittiin tiyya tun akka ulfooytus hin fedhu bishaan ala gannaqaa jeen. Naqi immoo Rabbi yoo akka itti qabattu katabe hin dandeessuu jeen. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Duuba kunnaa nanzilu wal quraanu yanzil. Nutilleen bishaan ala gaduma neynaa quraanilleen numa bu'aa nun dhoorkinee jee Jaabir ibn Abdullah. Amma wanni irra wal dhaban dhalaa bilisa gartee jaartii tee ta gartee ta fuute bishaan ala dura gizee si dhufe ala gannaquu ni dandeema. Sani yoo isiin gartee hayyamtee gannayxe yoo isiin hayyamne dhoorkaa takka sani yoo gartee gannaquun ala gannaquun eega jiraate kondoomoo of godhachuun ni jirti. Kunillee masalaa biraati. Duuba as deebii yoo dubartiin takka opiraasoonaan deesse wal jala abba sadi ilmoo sadi opiraasoonaan yoo deesse doktorri xiqqoo ata tursiisii jaan amma tokkollee taatu yookaan rakkoodhaa jaan. Wayita kana maal godharee doktorri amanamaa yoo ta'e jaan ulamaa'iin Sheekh Muhammad Golloon ni fida. Aboo maali? Gubbaarraa nutti wanni godhani. Niin fixaaf eeyyee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Obsi akkasumatti bee gaafii tanaan fixa akkasuma obsi gubbaarraan dhuftee gurbaa darbitee akkasumatti obsi. Tanaafuu obboleessi keenya bahee jira gaafii tana fixeetiifin sitti as deebi'a. Yoo gartee doktorri akkasitti hayyameef doktorri gartee tursiisuu qabdi yoo jee rakkoo gaaga'ama sirra gayaa yoo jaan ulamaa'iin maal jettee ogguu kana lilmee yookaan kiniinsan fudhachuu dandeessi hayyama jaarsaatiin. Hayyama jaarsaatiin. Kanaa alatti immoo jaartii kiniinatti guuruun ilmoo adda tursiisuuf warra umaan qabu jee jira. Tanaafuu eega isiin xaharattee heeydii xaharatte ilmoo tana adda tursiisuuf yoo gartee isin lachuu qacooloo dandeeyoo taatan sigalee guyyaa san jechuu guyyaa silaatti qabattu san akka gartee saayinsiitti qabattanii gizee isiin xaharattee hanga guyyaa hanganaa itti qabatti ilmooni guyyaa akkanaa garteen qabattu san yoo akkasitti irraa qabattan irraa dhaabbattan ilmoo gartee akka isiin gartee achi amal lamaaf akkana taatu yoo san gootan umaa rakkoon qabu inshallah akkuma sheekni isin jeessan. Salaamu alaikum obboleessa. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Maal jette? Sheekh gaafii wahii gaafii gabaabduu wahiiti. Namni tokko fakkeenyaaf waan akka loonis yoo ta'e waan akka warqii yoo ta'e yoo kenne Rabbi jecha kennee fakkeenyaaf masjiida tokkoof yoo guurameedha. Booda waan san irra deebi'ee bitachuu danda'a namni sun. Waqfii Rabbi jecha kanneemi. Hin danda'u. Hin danda'u. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaaf tokko Umar ibn Khattaab farda isaa kanne. Farda isaa Rabbi jecha waqfii kanneeti gurbaan fardaa san akka malee godhe farda. Kana Rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alayhi farda san bitadhu jennaan no jee Rasuula islaam hin ta'u. Hin ta'u. Akkas. Kanaafuu namni tokko gartee waan waqfii kannee deebanii bituun hin jirtu. Okay, gaafii lammaffaa. Namni tokko fakkeenyaaf du'aayii innaa kadhatu fakkeenyaaf namni tokko innaa du'aayii kadhatu haaluma humna ofii ilaalee du'aayii kadhatu irratti fakkeenyaaf jannata yeroo kadhatu yoo jannatal firdawsiin yookaan humni tiyya nan geessu jedhee kadhachuu dhabe wanni kun hagam Rabbiin bira dilii qaba? Mee irra deebi. Irra deebi. Namni tokko fakkeenyaaf Rabbiin innaa kadhatutti kadhannaa san humni tiyya takka ammoo Rabbiin sodaan kiyya haga jannatal firdawsiin isa nageettu hin qabu jedhee fakkeenyaaf jannatal firdawsiin osoo hin taane yeroo du'aa kadhatutti jannatuma qofa yoo kadhatu wanni sun jannata qofa yoo kadhate fakkeenyaaf jannata firdawsiin osoo hin ta'in yoo kadhate akkami maasiyaa qaba? Dalagaan tiyya tagartee ani dalagadhu jannatu firdoos nan geessitu. Tanaafuu an jannatu firdoos hin kadhadhu. Jannatuma gadii kanallee taate jannatuma gadii kana yaa Rabbi naa kannii jee yoo kadhate yoo akkasii mi gaafin ta'e. Akkasee. Hin ta'u akkas. Hin ta'u. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan jee izaa sa'altumullah fas'alul firdoosa jee. Rabbii wayita kadhattan jannatu firdoos kadhadhaa jee. Ati dalagaa teetti dhiisi. Dalagaa teetti ni salaattaa, ni soomantaa. Si galu jiraami? Ati muslimaa du'aayii wayita kadhattu. Izaa sa'altumullah fas'alul firdoosa jee Rasuulli islaami. Khalaas dhumatti hangasu. Izaa sa'altumullaa akka gartee step teessaniitiin, akka imaana keessaniitiin jannata karadhaan jenne Rasuula Islaami. Jannata Firdoos warra gartee tottooppii ambiyoota gartee warra santu seena. Sigalee tanaafuu akka gartee dadhabiinsa imaana keessaniitiin jannanni hedduudha, akka walirra wanni ittiin gartee karadhaan nuun hin jenne. Tanaafuu waan gootu dubbisan dhiisii jannatu Firdoos kee karadhu. Sigalee. Okay, amma sadhiisa gaafii sun, okay, kasa ta'u amma gaafii gaaf tokko dhiyoo tanaa tokkotu beekanii akka Rabbi irraallee garaa nama muratu tokkotti, fakkeenyaaf du'aayii gaafa isin sheeka aalima Suudi irraa du'an sanis boottanii isin du'aayii kadhattan santu baay'ee beekanii sammuu nama hedduu keessa jira akka mataa kiyyaatitti. Oo, gaafa Sheekh Mahamad. Namni sun nama aalima guddaadha. Sheekh Mahamad Walloo. Yoo gaafa san isin garuu baay'ee boottanii Rabbiin kadhattanii nama haga kheyrii qabuuf, okay, nama biraatiif maal hayyare? Fakkeenyaaf waan akka isan irratti kana laalamee, fakkeenyaaf kan akkatti an baay'ee gaafa san garuu isin akkasitti boottanii du'aayii kadhattan suni baay'ee qalbii na cabsee dhugaa dubban. Dhugaa jechuun fakkeenya isaaf akkasi kadhattanii ka biraa naan galle, mee irra deebi. Kan biraa fakkeenyaaf kan hagas kheyrii hin qabne, namni hagas ulamaa hagas goosaniif akkasitti boottanii kadhattan, kan hagas kheyrii hin qabne ruma salaatanii biraa deebi'anii yeroo duutti hagas du'aayii namni kadhachuu dhabuu irratti hagam maaliif akkas fayyadu, fakkeenyaaf akka malee hojiin nama galchisu jechuudha fayyadudha. Ulamaa'iif fakkeenya akkasi kadhatamaa nama gartee fakkeenyaaf muslima ta'ee ka ulamaa'iin ta'in akkasitti gartee ni kadhatamaa fi akkas jechuu akkasiisa. Hin kadhatamaa fi osoo hin ta'in akkasitti hin kadhatamuu fi haga hojiin namaa hojiin kheyrii dalagachuu jannata nama hin galchisu fayyadu, jannata nama hin galchisu hojiin kheyrii dalagatu. Hojiin kheyrii Namni kun garuu nama kheyrii guddaa dalagate fakkeenyaaf. Na'am, nama kheyrii guddaa dalagate, nama gartee business gartee billionaire jaansan gartee mi silaa warra business ta'e akka billionaireati. Sheekh Muhammad Walloo jechuun asrii tanatti amma gartee yeroo Albaanii booda qixa isaa namni kitaaba katabe hin jiru. Hin jiru. Sheekh Muhammad Walloo jechuun namni qixa isaa gartee Daarul Hadiis kaddamelleen hin jiru. Sigala jiraame aalama ulamaa'ii muslima addunyaa namni akka isaa qixa isaa kaddame hin jiru. Isa dalagaan isaatu maashaallah, Rabbi gartee Rabbiin akka fedhu qaba. Rabbi jannata gartee furdoosanii Rabbi haa qananiisu dhugaadha. Beeytaati dalagaan ta'e ana amaluka sin jaa qabrii keessatti wayta gartee man rabbuka siin jee, Rabbi Allah, wamaa diinuka, diini al-Islaam, wamaa nabiyyuka, nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dalagattee ati interviews dabartee qabrii keessa wayta dabarte ana amaluka jee dhufee gartee gurbaan bareedaan kun si konna yaabbadhu siin jaa, maali ati gurbaan akkana bareedu jetteen, ana dalagaateetii siin jaa. Sigalee ana dalagaateeti. Duuba gartee dalagaan teetun dhugaadhaa yoo gartee ikhlaasa qabaatte, dalagaan teetun yoo dalagaa gartee Rabbii fi Rasuulli jaalatu taate, ta waafaqtu taate, dhuga Rabbiin gartee namayyuu beektaa akkuma dalagaa isaati. Ka gartee usee salaatus ka salaatu ka dalagaa isaa gartee khalatu amala saaliyan wa akhara sayyi'a jee Rabbiin amma irraa dubbate suuratul Tawbaa irratti, khalatu amala saaliyan wa akhara sayyi'a, warra gartee 50-50 gam tokkoon haraam dalagan gam tokkoon gaariillee dalagan, khalatu amalan saaliyan wa akhara sayyi'a jee. Amalan saaliyan gartee dalagaa gaarii fi dalagaa badduu wal keessa laaquus ni jira, ka dalagaa gaarii irra dalaguus ni jira. Tanaafuu ka biraa sanillee numa kadhatamaaf, ka biraatiifillee numa kadhatanii. Immoo namni ulamaa'ii kun mawtul ulamaa jaan beektaa, ulamaa'iin laalle waan jaan moo duuti ulamaa'ii, ulamaa'iin tokko du'urra qabiilaan takka guutuun du'urra wayyaa warra jiru jira. Lannahu ulamaa jechuun taphaa miti, warra gartee urjii, warra gartee lafa tana ibsurraayi ulamaa jechuun. Sheekh Mahamad Walloo waan itti jijjiirru hin qabnu, aalima guddaadha nuu miti gartee Rabbi rahmataa godhuuf. Daqiiqaa takkatti waan Qur'aana irraa yoo isin gaafadhe danda'ama, daqiiqaa takka garuu akkuma hiikaatti. Ayyee. Sheeka sheetichi Suudaanii tokko beektanii ka sagalee bareeda qabu san, yeroo baay'ee sheeka san yeroo argu Qur'aana keessatti fakkeenyaaf laa uqsimu nama laa uqsimu mun dhiyoo tana Qur'aana yeroo qara'utti laa uqsimu yawmil qiyaamaa kana yeroo qara'u ayahsibu jedha, garuu fathaa fi kasratti hiikni isaa garaagarummaan qabu. Ayahsibu jedhee qara'e inni sun, garuu hiikni akka gartee Qur'aanaatitti ammoo ayahsabu jedha. Wanti akkasii sun akkam? Ammas alqaari'atuu kana wamaa adreeka mal qaari'aa jedha. Qaraatii haa warshi. Yaani hiika Qur'aanaa irratti Warshi. rakkoon qabu. Warshii gartee akkasitti qaraa. Warshii akkasi qaraa. Garuu akkasii warshiitti akkasitti qaraa. Asalaamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekha, gaafiin qaba inshallah. Sagalee ol fuudhi, sagalee ol fuudhi. Aywa, sagaleen kiyya dhaga'ama. Eh? Sagaleen kiyya dhaga'ama. Mee dubbadhu ayyee. Aywa, fatwaa hin gadda kennitan irratti mucaan wayii isin gaafatee ture. Dhiirtitti abbaan manaan harma haadha manaa isaa dhuguun hin ta'amu jennaan ee jettanii. Wayyaa Rabbi. Wanni tun mashaqqaa uummata keessa. Abbaan haadha manaa harma isii dhuguu ni tahaa jennaan ee jettee akkasiin jeen. Aywa, ee jettanii an dhaga'eera ofuma kootiyyuu viidiyoo wayii. Dhuguu kana siin galle bara amma taraan lama, amma tanaa hojii sadi, taraa sadi deebisuu kiyya. Laal, dhuguu jechuun harma jaartiiti gartee inni akka mucaa xiqqaatti taa'ee aanan luugaa miti. Si galu jira? Si galtee? Aywa, sagaleen keessanii kuttisaara. Ta'eetuu ni jechita, kiyya dhiisi, keetuu ni jechita. Waan isin jee gartee ma akka ijoollee xiqqishootti harma jaartiidhaa aanan isii luuga jechuu miti. Tayyib, gara Feesbuukiitiin hin dhaggeeffadha yoo na dhagaa jiraatte. Aya, gara Feesbuukiitti deebi. Mucaan immoo yoo ijoolleen daa'imni immoo yoo harma haadha biraa dhugani haadha jaraaf taati, kun immoo haadha isaaf hin taatu moo akkamitti hin ta'a jettanii jechuu kooti. Aya, Facebook irra koottayyee. Mashakkuma. Tayyib, inshallah. Tayyib. Mashakkuma moo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salaamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheekh, akkam nagaa? Fayyaa, alhamdulillah. Guutuu akkasuma naa obsi, mee akkasuma naa obsi. Jara keenya, taraa tana ammaa hojii gusadii ukti yoo na dhageesse, jaarsi gartee ka gartee Useymiinii fi rahimahullah Albaaniin ja'an nama gartee wayita jaartitti ida'amu sigalee qaqqabatee dhungatee harma gartee isii aananitti luugaa miti. Akka ijoollee xiqqishoo luugaa miti. Dhiiroo, yoo akkamitti isinii galchine maa waan garii nama qaanfachiiftan isin. Isinii galee, gabaabdutti inni luugaa miti. Aanan akka ijoollee xiqqishoo luugaa miti. Yoo isinii galte isinii haa galtu, hin dandeenyu. Amma kanaa achi warra dalagaan akkanaa, warri waan akkanaa dalagu, dalagaa warra YouTube fitinaa nu keessanii, aboo warra YouTube kana, aboo rabbumaan isin haa qajeelchu, yaa warra YouTube. Hayyee, yoo ofi ati boo maal jette? Sheekha, Oo. gaafii takkan qabaa, beektaa, biyya Arabaa tana jirra. Aya. Fakkeenya amma biyya tana gaatillee ni beekta, shurxaa namni sodaa shurxaatii gadi hin bahu. Akkamitti akka jummaa dhayinuu wallaalle? Yoo bakka dalagaa dhayines, yoo bakka sanii sossoone jummaa dhaquu achumaan kunnaan nutti hin dhiisan. Yoo mana jiraanne hulaa dura ijaajjatanii akkuma itti jummaa dhayinu dhabnee. Egaa namni jummaa 3 hafe islaamumarraa bee ja'anii, beektaa, waan santu gurra na jira. Aya. Waan santu na dhibe, tajummaa sanaa na dhibe, Sheekh Anwaar, wallaahi Suudii tana keessa. Yaaba, waan gootu an amma gartee tajummaa tana shurxaadhaaf, sodaa shurxaatiif gartee khoofii gartee jala ni seenamoo seenuu, an amma tana gaafii tana anaas dogongora nayxee alaa kanan godhini, na dhaggeeffadhu ijoollotti. Ani dogongora nayxee alaa kanan godhini, sheekootiin Suudii ni jirti, isaantu waan Suudii tana keessa qacoolon irra beeka. Dubbii shurxaa Suudiitii fi jummaadha isaanuma gaafadhu, baa kiyyaan nan gaafatin. Si galeemi? Akkana. Akkas. Ee, naa galee. Ee, hin danda'an, anuma irratti haa ooltu, abbaa kiyyaan qabrii nan dhoorkini, dogongora keessa seenuun male. Hayyee, galatoom, Sheekh. Galatoom, jazaakallaa. Salaamu alaikum. Hello. Hello, dhuftee? Dhufe ashee, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Awoo bariyaa gamasii gartee waa'ee ari'uu jirtaansa.